السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Foto kana gaaf ma jirtu ni agartanii fotoon kun yeroo kallatan foto dhugaa isin na fakkaata. Hin fakkaatu hin jiru jechuudha fotoon dhugaa akkanaa hin jiru. Maalin isinitti himu deema seete namni dhugaa isaa foto yaa'eeti onno kuni kongiraa maarree soo pireetii maarree dhugaa lakkoomsuun dha kannee fi jira hawwii taankiyuu minaaman dhugaa keeti qashti mee maal dubbatte foto qofa gallakifte maasha Allah ijarraa hafi iyya nama tokko muqas qashtii koo soo pireetii galatoome lubbuu mee maal gooteef goontuu maasha Allah agree yetteen takka so sweet የኔ ውድ አሳማ ከም jirtan sanyii koo my favorite maal mirtaqasho hawwi esumaa deebisuu jira jechuun ama waa'ee komantii kana dhiirrii taatus dhalaa taatus abbaan feesbuuka kana rabbi sodaadhu maallu please namni kun amma xiqqoo tuqee jira jechuudha. So preview ashi lakkoomsa kanneef tokko dhufee beeyta lakkoomsa walii kan nuti jiraas gubbatti abbaa kana abbaa san dhiiraaf lakkoomsa kana hay bareeddu jee lakkoomsa kanneef duubaa sagal toddoma sagal jaatama 45 jee kanneef jechuudha. Taankii watteen siinsi waa dawwaltuuf hin beekne garuu maaltu dawwalaaf misaa dhiira I love you so much jeen akkasitti namni as gubbatti footoo feekiitiin wal fixaa jira jechuudha. As gubbatti wanni jechuu barbaade namoonni footoo feekii yookiin immoo AI dhaan dalagee akka suuraa dhalaa godhatee piroofaayila gubbaa suuraa dhalaa kaawwatanii namoota gowwoomsaa jiran nama hedduutu jira. Namoonni gartee feesbuuka gubbatti yeroo nama wajjin haasoftan suuraa dhalaa gubbara kaawwatee dhiiraa if eeggannoo guddaa godhaadha. Keessaafuu wanni gartee nama dhiiraatiif dhalaatti addaan baaftan dhiirri suuraa dhalaa gubbaa kaawwatee dafeetti jinjinaadhaaf dafee qabama. Akkati gartee harka seentuu sin jaaladha maarree taankiyuu minaamin jaa ammas safuu cabsa jechuudha as gubbatti footoo isaa footoo amma kana footoo kana amantaa balleessuudhaaf jecha makuu warra amantaa musliimaatii miti islaamni akkatti hin eeyyamu jechuudha. Suuraa kan daalaatu mirtanii kan amma dhiira jechuun footoo ishee gadi lakkisuu kun viidiyoon kun viidiyoo dhugaatii miti viidiyoo AI ti. Amma kun viidiyoon kun viidiyoo nama dhugaas nama fakkaata amma gizee kallaata nama kun nama osoo kan jala seenne nama baay'ee bareedda maarree bareeduuti jesin jaadha nama jooni jira jechuudha. Osoo jala seennee kalaalu taate namni keenya teknoolojii irraan kan takka fagaatee jiru nama agarsiisaa nun qaanyeessinaadha yaa waan ifillaay waan akkanaa kanarraa iddoo akka ishee qabdaniif qusachuu qabdanii amma kunis dhuguma faajaa namni keenya rabbiin gogaa walitti uume amma kunis dhuguma jeekkaala janajjanaa jechuudha. By the way komantii jala seennee ilaallamma kaasilkee arguu fi maarree soo pireetiin mirtaqishoo ja'uun jidduu amma hudduu jaanii kan nama agarsiisuun kuni dhugumaan dhalaa kana akkana waa agarsiisu jira yoo jenne noo lakkoomsa kun amma fakkeenyaaf asharaka mahasbaa maal lakkoomsa erga dhugaa sagal 87 afartan takka 60 jee lakkoomsa qaqqabeef jechuudha. Hayyee kun ammoo siif guddatteera jeen hello jeen akkasitti kun namnis gubbaa gaa qiyama jira namni gaa dhuguma jeesas jala gaama amma komantuma feete jala seen lakkoomsa namaa has jala barreeffaman dabda jechuudha. Lakkoomsa keessan komantii jala deemtanii warri barreessitan if eeggannoo guddaa godha if eeggannoo guddaa maal namni lakkoomsa keessan gubbaa fuudhee
koppii godhee baasee waan hin taane ittiin darbuu danda'an ta'eef lakkoofsa keessan abadan misejjii illee namaa hin godhinaani. Inni lakkoofsa amma komanti mufeeti gala yoo seenne hin dhabnu jechuudha. Baasii 825 maarree kana carraa isaa mokkorachuu jira jechuudha silaa inni viidiyoo AI harkaa taate malee. Akkas kunoo amma kummee yaa'u kummee namumaa silaamee silaamee kan inni maraate malee amma fakkeenyaaf kun namaame. Kun namaame haa namni uumaa akkanaa isarratti namni keenya waa uummata akkallee addaanillee baafachuu kanarratti xiqqoo ni jarjarraa hin jarjarinaadha. Amma fakkeenyaaf mee kun lakkoofsa hin dhabnu ammas waan itti jiru komantii kana jala samus ilaali maraataan lakkoofsa barreessee fi waan lakkoofsa la duwwaa 9 barreesseef akka godhuu deemu fugaa lakkoofsi ni maraata aboo if eeggadha waan akkanarraa hedduu takka qabaadha. Namni suuraan as gubbaatti isin gowwoomsinii ustaanii komantii namaa jala deemta footoma namni AI dalagii jala deemtanii lakkoofsa keessanii fi yeroo keessan xumuraanidha. Amma wanni akkana jaamee eessa jedhamee kun amma suuraa nama jaafa ammoo barbaade gowwaan keenya kun nama ciyyoon nama bareedu maashaallah wayi beeku my pretty ምናምን jet jalatti haa suuraa qal'oo godha komantii jala buusaa fi by the way if eeggadhaa jechumaa fi if eeggachuun iddoo akka bareedaadha. Namni ammaan tana viidiyoon AI dha ammas akkasumas suuraan AI dha equality guddaadhaan akkaan gartee nama gowwoomsaa waan jirtuuf haalaan akka if eeggannoo gootan isinitti himuudhaaf galatoomaadhaan jechuu barbaada. Kana caalaa isinitti hin dheereysu kun waan akkanaa kana faadhaan nama jaanii gallakkisanii tana faamu nama jaanii gallakkisanii anyway akka if eeggattan jechuun laafama fakkeenyaa kun akka nama rabbi kadhatu fakkaata maa agarsiisaa jirti rabbi kadhachuu jirtu agarsiisti moo miilaala amma qaama agarsiisaa jirti rabbi sin uume addaadha. Waan akkanaa kana faan fokkattuu kana dubba gallakkisanii kan jila seenin maashaallah jaan maashaallaan tamaate as jila seentee jettuun bika biraatti quraana gallakkisee jala seentee maashaallaan jettuuni hudduudhaan maashaallaachuu jirtamu maali abu uzibidla warrama hudduma dhalaa jala galtan silaa ijoolleen Oromoo tunfaan hudduma dhalaa jala uzibidla quraana deemtee quraanaa fi wanni deemtee sheer gootee maanni hin gootu amma ganaa gahee jira. Amma fakkeenyaaf keessaafuu gartee namichi gartee shaqamiin ibroodha jedhee banata kuni naannoo kun wallaahi silaa argame wannuma innis jala gallakkisu waan adda addaa kana gallakkisa suuraa gartee safuu Oromoo cabsu kana gallakkisa waan ta'eef biizinallee naannoo harabbii haa qabu kan jechuu barbaade galatoom.